isa jarriin qabne qofa himuuti. Isa jarri qabus. Isa jarri qabu himuun immoo baay'ee nutti toleera. Isa kana qaamni biyya bulchuus harakkatu. Sati jette kan harakkatu akkamitti uummata tolchu. Gaazexessaan amma an qabu kuni gaazexessaa dhaariyaa jedhu yookaan immoo jennaan Turkii waa tokko qabdi. Bakka kanatti. Turkii waa tokko qabdi. Dhugaa jiru himti naman. Innaa isa mootummaan jaallatu qofan himtu. Isa warri mormanuu jaallatu sin himtu. Akkanaa miti. Jidduu dhugaadhuma jirtu kana lafa keessa. Biyya sanaa gaazexaan dhuunfaa hin baay'atu. Maal jedhanii nu haasaaf jira hoo? Akkana jechuun maa inni jalqabdeetti miidiyaawwan afaan Oromootiin kan kanumti mootummaa. Hin beeku gurbaan tokko kan mootummaatti natti fakkaata. Bareecheetuma cabsee akka sana baay'ifachuu qabu. Cabsee kan gaafatu namni tokko wayii kaayira ijoollee Arsiitii natti fakkaata gurbaanni. Nama Arsii wayiiti. Hamma wanaana gaadhaan jira. Inni mootummaa gaafatus dachee nyaatee gaafata. Ani immoo akkana qofa nan morma. Maaliif jennaan yeroo waa gaarii haasa'us gaarii jirri qabalu baasee ka'ee. Si galee amma gurbichaaf immoo yaadan kenna. Maa inni isa jarri hin qabne qofa himuuti. Isa jarri qabus. Isa jarri qabu himuun immoo baay'ee nutti toleera. Faallessuu qofaan hin beekamin egaa. Jennaan dhugaa jirtus lafa kaawwajjin. Kana gooteetta. Kana hojjetteetta dhugaadha. Kana hojjetteetta dhugaadha. Kana hin hojjenne immoo akkana jechuu qabaan jedhaan. Ati yoo maal jetta mootummaa isinoo maal jettan. An akkana hin jedhe wanti hin jedhe maa inni maaliif namni waan dhokate barbaada fakkeenyaaf daa'imni xiqqoon tokko harkuma kan kee kana duwwaa harka kee kana duwwaa. Daa'imni isa biyyiin harka kee kana duwwaa isa inni argaa jiru akkana gootee kaate hin kennu naati gootu shakkuu jalqaba. Mucaan isa biyyiin. Maa inni na dhoskee arga duwwaa ta'uu sila argeeramu. Jidduudhuma kana waa kaachuun nabuu jedhee too'ii mucaan harka ofii eegatti qabee kan hin kennu jedhe hin kennu waan qabu nama waa qabu kenna. Hin kennu neega dhufee mucaan kun waan dhoskaa jira jedhee namni kun waan dhoskaa jira jedhee harka si walitti qabatte sana barbaaduu jalqaba. Naa bantu malee u'uu harka kee. Harka kee naa bantu malee jedhee iyya. Iyyee akkana godhee naa jettu waa tokko hin jiru miti dhabuu sana fedhata. Maal jechuu barbaade sana? Gaafa ati waan jirru hin himne wama jireenya barbaadna kaa. Barbaadu namaa naaf ilma namaatii bar akkana gochuurraa achumatti caamsita.